Egaa guyyaa har'aa akkuma ilaaltanii obboleessa keenya Mubaarak biyya Suudan Arabiyaa keessatti kan miidhame miidhaa isaa namni wallaaltan hin jirtanii isiniin jedha. Balaa hedduu tokko nama gaddisiisu gaha. Balaa tasaa rabbiin balaa tasaa namarra haa qabu jedhu. Rabbiin balaa tasaa kana isinirra haa qabu hunduma keessanu isiniin jedha. Dhugaa hedduu tokko nama gaddisiisa. Miila ofii qaama ofii dhabuu jechuun hagam caalayyuu namatti dhagahama. Hedduu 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 tokko jechaadha. Dhugaa Rabbi dubbachuuf taananii hedduu tokko namatti dhagahama. Egaa maal godhu? Wanti godhan tokko hin jiru. Egaa Waaqayyo kan namaa kenne bichaa amiin jedhanii fudhachuudha malee yaa Rabbi ati maaf kana nu goote hin jedhan. Egaa dhugaa dubbachuuf taanaan. So akkasis hin jedha. Waan hedduu nama gaddisiisu baay'ee tokko waan nama gaddisiisu hin jedha. Hedduu tokko gaa hedduu tokko isiniin jedha. Dhugaa Rabbi haadha faaxee dubartii jabduu dubartii cimtuudha. Yeroo tokko tokko haati faaxetuun nama baqa beektu dubartii hayyuu baqa dubartii hayyuu Rabbi waan ofii jaalatu gooshiidhaa kenna. So waan hedduu dubbatte mucaa kana sagalee ishiirra isinii deebi'a. Ani hundarree isinii onnoo hidheen danda'u ansu yaada mataa kiyyaan kennadha. Mucaa kana osoo achitti mana akimisanitti marfee takka waraananii kalee hinni qabu waan hinni qabu gaa hin beektu biyya namaa kana keessa wanti hin taane hin jiru keechaa fudhatanii maal gootu? Mucaan kun qubaasaat taa'a qubaasaat jiraata jettee dhugaa Rabbi mucaa miskiina Rabbiin daa'ima lafaa dhufaa kana gaa shaallaa carraadha. Wanti godhamu tokko hin jiru. Dhugaa hedduu tokko namatti dhagahama. Haati faaxee akkuma agartanii dhugaa Rabbii hedduu keessattuu warra jimmaa akkuma ta'eerti yoo ofii iyyan ollaan namaa mirmata akkuma ishiin jettisanii warroonni jimmaa maa callistanii osoo habiyyi tuqanii habiyyi ilma biyya isaaniiti lola kaasu kun yoo kun diqaalaa jala dhufee soo dhugaadha. Namni keenya yaadaa bara qabeenyaa fi yoo ati jijjiiramtee bakka tokko geejje malee hiyyummaa keessa yoo jirtu namoo si yuu yaadatu jechaadha. Yookaan rakkattee rakkoo keessa gizee kuftu. Garuu inni Waaqayyo biratti fudhatama. Gizee rakkattee obboleecha kee rakkattee rakkoo keessatti kufee rakkina san keessa gizee baastedha. Na akkasis isiniin jedha. Hashamaa harka fuunee akkam jirtu nageenyi Waaqayyo bakka jirtaniif lafa jirtanitti isiniif haa ta'u isiniin jecha. Akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jedha. Anaa dhufu isiniin jedha. Uummata kashtii uummata jaalalaa isiniin jedha. Warroonni hin beekne yoo jiraatan ani siifan tuubiin jedhama. Siifan tuubiitiif warroonni maatii hin taane koottaa maatii ta'a. Sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatina isiniin jedha. So siifan tuubiiga wantoota viidiyoowwan nama hin barsiisaa fi wantoota namaaf sagalee ta'uu hagan danda'urraa duubatti hin jedhu isiniin jedha. Dhugaa hedduu tokko baay'ee gaa mucaan kun Suudan Arabiyaa keessatti miila isaa dhabee dhugaa hedduu tokko hedduu gaa Suudan Arabiyaa sun yaadayyuu ijoollee teenya warra gumaati achiin naqeenaa yoo jedhan sarman kanaafi dhugaa Rabbi dubbachuuf jennaani haadha faaxee teenya galatoom isiniin jenna. Dhugaa haati faaxeetuni nama tokko ijoolleen baay'een gargaarsa isaa irratti hirmaatanii jiru. Garuu gahaa miti. Egaa miidhaan isaa akkuma argitanii akkuma ishiin jettee ijoolleen jimmaa callisuun qabdan. Gandummaaf osoo hin ta'in Oromoon kutaa 11 gandummaa miti. Kanaafi kanaaf jechaadha. Kanaafi isin warraaqaa isin birmaddaafi. Mucaan kun baay'ee nama mararaa. Innaa kana isiniin jedha dhugaa dubbachuuf taananii baay'ee tokko nama gaddisiisa.
እና ከዚህ ስንንጅዳ ከናፊ ብሌች ከኛ ከናራቢኝ ብየሳት ትነጋን ይሳገልቹ እና ከዚህ ስንንጅዳ ሶ namota akkamuca kana midama akkamuca kana warrota qaban hager garu chi kufte bakka rusni ruzin matarashi be bakka namadaltef kan himbenne hinger garu dugadu bachutanani warroni famous itatan asdem tani shamarre bakka barbadetti digala shi sukumatte bakka barbadetti wan barbadetate no akka waqayyo tetire cubuda shamarri takka oso gaalen godatin oso nika hini damin kan rufatti dalun abba barbada no jinin dira barbada no jin demun akka oromo tetis akka manti genyetis dowada safufi ada enyumma qabna wantef yeshi akkasisa tingargarina miskin akkana waqni mide kana yo gargarta waqayyo bira harkettu enna heddu tok nama ajaiba gargara warroni jettan obboleti teeny warroni jettan obboletin tiya adunani waanani shidan jede yo dagawu batte imashiti muka barbadira na kortu so kanan sinin jeda kanafi yo isini ofi kechani amare namwa midama kana yote male namota bra namota akka abba barbadde bira deemte digaala fidatte dhufte na gargaara yoo jette namota akkasiisa yoo gargartan burure takkarre kan akkasi fiddee dhufte jechaadha. So inna akkasi jedha akkasi isiniin jedha kanaafi yoo isini ammarre jechaadha ammarre ofii keechanii yoo gargaarsa kana hin dhaabne burukan biraat irree dhufti jechaadha. Argitanii jirtu akkuma argitanii akkuma argitan jechaadha mucayyoo Suudan Arabiyaa ishii nuftee tun nuftee amma gargaarsa jette. So gargaarsa maali? Innaan na dhibe dhugaa. Gargaarsi kunuu rakkata akka mucaa kana rakkata rakkata akka mucaa kana gargaaru baay'ee gaariidha waaqayyo biraafis. So akkasi isiniin jedha shamarri bakka barbaaddee akka barbaadde taatee dhufte hin gargaarina dhugaa rabbi waan gargaartaniifis hin qabda maaliif dhimma mataa ishiiti akka barbaadde taatu. So nuun mari'attee timoota gisee akkas taatu nuun mari'attee timoota gisee yennuu taatu kanaaf wanta isin dhibu tokko hin jiru. Akkasi isiniin jedha kana fakkaataa dhugaa dubbachuuf taanaani haati faaxee nama kabajamtuu jaalatamtuu namaaf sagalee taatudha.
so akasi ninjada baaye to kuna matulti akasi ninjana ga dugaru bacu tanani